Oromoonni sababa walitti bu'iinsa naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Kaamaashii qubatan deeggarsa dhabuun komatan. Rakkoo kana furuufis koreen naannolee lamaanii fi federaalaa qindaa'uun akka hojjetan himameera. Akaaluu Baqqala dabalata qaba. Godina Wallaggaa Lixaa keessatti fulbaana 16 bara 2011 hooggantootaaf qaamolee nageenyaa Kaamaashii irratti ergame miidhaan qaqqabee kaase. Oromoota naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kaamaashii jiran irratti miidhaan ga'eera. Kanaanis lubbuun darbee qabeenyi barbadaa'ee lammiileen buqqa'aniiru. Lammiileen buqqa'an gariin gara Oromiyaatti kan baqatan yoo ta'u, kaan ammoo magaalaa Kaamaashiitti hafan. Waajjira mootummaa keessa da'achuun akka jiran bilbilaan OBN itti himan. Buqqaatonni kunneen qaamnitti iyyannu hin jiru. Waajjiraaleen mootummaa cufaadha. Nyaata dhabuun dararamaa jirra jedhan. Mana namaa jira mana koo fiigoo itti mana namaa buuqqaddee jira manni koo mogaarra saafii ta'ee fi gara mana namaatti katamaa keessatti baarandaa naa kennanii asii jalan jira mana fiigoo itti maatii wajjin baaburri hin jiru qaamni nu gargaaru tokko hin jiru harka keenya kullaa wantoota waan kun kutannee. Nama meeqa taatu meeqan buqqaatanii alarra jirtan amma naannoo Kaamaashii sana. Iddoo tokko kan turre nama 3,500 gaarraatti namni nuu dawwal hin jiru namni gara keenya dhufu hin jiru. Asii ol ba'anii amma erga informeeshinii fudhachuu hin dandeenyu. Rakkinni amma ga'ee jiru kun amma jedhamee dubbatu kun ergi afaan koon dubbatamuu hin danda'u. Maaliifii namni gaafa sanaa xiyyitiin du'eera qastiidhaan du'eera waan adda addaan du'eera amma har'a immoo qoonqoodhaan kan inni du'aa jiru. Makiinaan hin seenuu hin bahu rakkina sodaarraan kan ka'e jechuudha. Hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Zalaalem Jaallatam rakkoon dhiyeessii gargaarsaan jiru daandiin cufamuusaan uummata bira ga'uu hin dandeenye jedhan. Mangar bamazagaatu madaras alchaalnam ahun qidimni miyaaqarbuutu qirreessaa tikkil nau. Daandiin cufamuusaatiin deeggarsa dhiyeessuu hin dandeenye komiin uummanni kaasu sirriidha. Daandiin gara Kaamaashii geessu cufameera. Naannoo Oromiyaa keessa darbineeti Kaamaashii kan deemnu. Daandichi cufame ammoo naannoo Oromiyaa keessatti ta'uusaatiin naannichi kana furuu qaba. Maannoo miizagaawo. ይሄን መንገድ ማን እንደሚዘጋው እኛ ማወቅ አልቻለም። የጸረ ሰላም ኃይሎች ናቸው። ጸረ ሰላም ኃይሎች የሚባሉት አልታወቁም የትኞች ናቸው ቡድኖች? በተደጋጋሚ ጊዜ መግለጫ ስንሰጥበት የነበረ ነው። ይሄን ማንነታቸው እየተጣራ ነው ያለው። የራ ደዳት ኢብሰረት ከናቱ ሬራ እኝማን እሳኒ አደባሃራ ፌደራላፊ ናኖ ራሌ ቃምኒ ድም ኢላለቱ ቁልቁል ለሳጅራ ኮንኮላታን በጉ ጀዱ ደርባ ሂንጅሩ ግምቢ ሃንጋ ማንዲት ኡጉራሜራ ረኮ ከነፍሩፍ ገሩ ጀደነ ኦቦ ዘላለም ናኖ ለለማኒ ፊ ፌደራል ራ ኮሬኑን ዳይ ኦጀ ቻጅራም ኦገናት ያናን ቢሮ ሪሞት ኮሙኒኬሽን ሞት ማና ኖርሚያ ኦቦ ደርሳ ተረፋን ዳንዲ ኖርሚያ ከስት ጮፈ መጅራ ጀነ ጋፈነን አከስትስ እደ ቢሰን ያምኒ ካራጭ ፈንጅሩ ገሩ ሶዳራ ካየ konkolaattonni naannoo sana turan olii gad deemuu irratti yoo hanqinni jiraachuu danda'a sodaa irraa kan ka'e jechuudha ammatas gabbaa'u. Lammiileen achi jiran sodaa qaban bilbilaan nutti himaa jiru jedhan obbo Dheeressaan. Naannoo sanatti garuu odeeffannoo nuti qabnuun ammallee sodaan hin jira kan jedhu odeeffannoon bilbilaan nu ga'aa jira. Odeeffannoo kanarra dhaabbannee immoo qaamoleen achi jiran itti gaafatamummaa isaanii akka ba'an hojii infoormi gochuu hojii. Waliin hojjechuu qaamni nageenyaas kan keenya hojjechaati kan jiru jechuudha. Konkolaataan naannoo Beenishaangul Gumuz irraa dhuuf rakkoon irra ga'u hin jiru. Garuu sodaarraa kan ka'edha. Kun hafuu qaba. Akka naannoo Oromiyaatti rakkoon akka hin mudanne ni hojjenna jedhan. Walitti bu'umsi jiru sana rakkoon akkasii jiraachuu mala. Amma garuu erga dubbiin tasgabbaa'ee namni eenyummaa isaatiin namni miidhaan akkasii irra ga'e hin jiru. Garuu ka'umsa rakkoo kana dura uumamerraa ka'ee namni sodaachuudhaan gara kanatti namoonni akka dhufaan jirre nuti sodeeffannoon qabna. Kun haqa lafarra jirudha. Garuu kun ammoo mitti itti fufa fufuun qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaa jennoonni qabu. Kun itti fufuun qabu. Lammiin kamuu biyya kana keessa iddoo kamiyyuu deemee hojjechuu danda'a. Isa kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa ammas itti gaafatamummaa isaa bahuufiin hojjeta. Mootummaan naannoo Beenishaangulis akkuma kan akka bahu dhaamsa qabnaa jechuudha nuti karaa keenyaan.